بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد. جاء kitaabni amma qara'u deemnu kitaabu tawxiid jedhama. Akkuma duraan mata duree yookaan immoo dura buutuu abbaan kitaabaa kana mirkaneesse dura buufatee qaraane. Kitaabni kuni awwala irratti sheekhni bismillaahi irrahmaan irrahiim jee jalqabe. Aqra'u bismillaahi jechuudha. Bismillaahi kana dura wanni bu'u aqra'u tu bu'a jechuudha. Amma nu qara'uuf deemna waan taaneef yeroonniif gartee bismillaan kun nuyiif maal fayyadanii beektu naqra'u babismillaahi jechuudha. Ee naqra'u jechaan kitaaba kana ni qaraana babismillaahi bismillaadhaan qaraana jechuudha. Abbaan kitaabaa gamta gartee kitaaba kana barreesse fi wanni bismillaan isa fayyaddu maali? Aktubu babismillaahi maqaa Allahatiinin barreessa kitaaba kana jechuudha jechuudha. Abda'u nan jalqaba yookaan jechuu dandeenya amma nuti. Nabda'u inshaa Allah. Nabda'u kitaaba kana ni jammarra aw naqra'u yookaan kitaaba kana ni qaraana babismillaahi maqaa Allahatiin qaraana jechuudha. Qalama keessan ofitti isa. Hayyeega naqra'u kitaaba kana ni qaraana yookaan nabda'u kitaaba kana ni jalqabna babismillaahi maqaa Rabbiitiin jechuudha. Maqaa Allahatiin jechuudha. Arrahmaani Allahan nuti maqaa isaatiin jalqabnu kuni Arrahmaan kan ta'e jechuudha. Rahmaan jechuun rahmata isaa bal'aadhaan addunyaa tanarratti hunda gartee uumamtoota isaatiif tola oolaa yookaan gartee qananiisaa kan tahe jechuu. Arrahiim jechuun immoo rahmata fuuhamaa taheen mu'mintoota isaatiif guyyaa qiyaamadhaa qananiisaa kan tahe jechuudha gartee duuba Rabbiin nuti maqaa isaatiin jalqabne sun jechuu. Arrahmaan Arrahiimiin kun sifa Rabbiiti qabadha. Arrahmaan Arrahiimiin kun Arrahmaan Arrahiim jechuun kuni maqaa Rabbii gurguddoolee lamaan irraahi. Akkasuma sifa Rabbii gurguddoolee lamaan irraahi kan abbaan kitaabaa ittiin jalqabe jechuuga. Wabihi isaani isa kamiin Allaahadhaani nasta'iinu gargaarsifanne jechuu. Qaraatii keenya keessatti nuti gartee egaa amma qara'uuf deemna waan taaneef wabihii Rabbiin nasta'iinu gargaarsifanna fi qiraa'atina qaraatii keenya keessatti. Maaliif abbaan kitaabaa Rabbiin gargaarsifanna je'e wabihii isaanii nasta'iinu gargaarsifanna wacalayhi isumarratti attawakkulu irkachuun je'e garte abbaa kitaabatu je'e. Wabihii Rabbiini nasta'iinu gargaarsifanna je hayyeega. Wacalayhi isumarratti isarratti jechuu hin dandeenye. Wacalayhi isumarratti attawakkulu irkannaan arkan irkannaan sheekota irratti hin taatu. Irkannaan maleeka irratti hin taatu. Irkannaan anbiyaa irratti hin taatu. Duuba hoo irkannaan wacalayhi rabbuma irratti attawakkulu irkannaan rabbuma irratti jechi egaa. Kana jee dura buufate. Kitaabu tawxiid kitaabni nuti qara'uu deemnu kuni maqaan isaa kitaabu tawxiid jedhama. Akkuma duraan muqaddimaa keessatti barannee turre kitaab jechuun waan waan hedduu walitti qabate waa hedduu of keessatti hammate kitaaba jedhama. Wanni walitti qabame tokko hundi kitaaba jedhama. Wanni inni walitti qabate sun waan fedhe haa ta'u. Garuu inni ofii kitaaba jedhama jechuudha. Duuba gartee kitaaba jechuun waan walitti waan tokko qabate erga jenne at-tawhiidu jechuun immoo kitaabu tawhiidi. Kitaabni kuni kitaaba waa'ee tawhiidaa of keessatti hammatee jiru jechuudha. Kitaaba jechuun maal jenne? Waan waa hedduu of keessatti qabate tokkootu kitaaba jedhama jennee mire. Hayya egaa at-tawhiidu jechuun kitaabni kuni kitaaba waa'ee tawhiidaa of keessatti qabate jechuudha gaa. Hayyee. Tayyib. Kitaabu tawxiid, kitaabni kun waa'ee tawxiidaan nuu dubbata je. Tawxiida jechuun maal jechuudha? Tawxiida jechuun, at-tawxiid jechuun gabaabbinaan akka lugaa Arabaatitti tawxiida jechuun waan kophaa bahe tokko, waa tokko waa tokko keessa kophaa baasuu, waan kophaa bahaa ta'e tokko kan waa tokko waliin hin jirre, wanni tokko yerooniif kophaa bahe bichi jiraate tokko tawxiid ja'amuu dandaha jechuudha gaa garte. Tawxiida jechuun maal jenne? Wanni tokko yerooniif kophaa bahe, yerooniif gartee duuba waa tokkorraa achi bahe, ka gartee waa tokko keessa hin jirre tawxiida jedhama akka lugaa Arabaatitti jechuu. Akka shari'aatti tawxiida jechuun waliigalatti, akka shari'aa Islaamatti tawxiida jechuun bakka sadiitti qoodama. Gaggabaabinumaan himnee bira dabarra inshaa Allah, isinitti hin dheeressinu. Tawxiida jechuun akka shari'aa Islaamaatitti, akka ulamaa'iin Islaamaa kaahanitti, tawxiida jechuun bakka sadiitti qoodama gabaabbinaan. Bakka sadiin sanirraa tawxiidni tokko tawxiidul rububiyyaa jedhama. Tawxiidul rububiyyaa. Tawxiidul rububiyyaa jedhama inni tokkoffaan. Tawxiidni lammaffaan tawxiidul uluhiyyaa jedhama. Tawxiidni sadaffaan tawxiidul asmaa'ii wassifaatii jedhama. Amma tawxiida rububiyyaa jechuun gabaabbinaan afaanuma keenyan yoon adda isinii baase, tawxiida rububiyyaa jechuun dalagaa Rabbiitiin Rabbi kophaa baasuu yookaan immoo ifraadullaahi bi af'aalihi jedhaniin, dalagaalee Rabbiitiin, waan Rabbiin dalage tokkoon Rabbi kophaa baasuu jecha. Fakkeenyaaf, Rabbiitu dachii fi samii uume, Rabbiitu waa hunda jiraachisaa, mootummaan hundi kan Rabbiiti, waa hunda Rabbiitu gargaggalchaa jenne. Kitaabolee garaagaraa keessatti illee maalummaa tawxiida rububiyyaa barannee turre jechuudha. Kanaaf tawxiida rububiyyaa jechuun Rabbii kophaa baasuudha, mootummaadhaan waa hunda Rabbiitu uume jechuudhaan. Kana gartee kaafirri hundinuu itti amantii jechuudha. Kana addunyaa tanarraa inumaahuu ulamaa'in Islaamaa yeroo dubbatan, namni tawxiida rububiyyaa mormuu inumaahuu hin jiru. Yoonif jiraatillee afaaniin morma malee qalbiidhaan mormuu hin danda'u jenne, fakkeenya adda addallee kaafnee dubbannee turre jechuudha. Tawxiida rububiyyaa jechuun gabaabbinaan dalagaa Rabbiitiin Rabbi kophaa baasuu jecha. Tawxiida uluhiyyaa jechuun gabaabbinaanii ifraadullaahi bilcibaada. Cibaadaadhaan Rabbi kophaa baasu. Cibaadaadhaan Rabbi kophaa baasu. Tawxiida uluhiyyaa jechuun. Tawxiidni uluhiyyaa kuni sababaa ilmi namaa hundi uumameef. Tawxiidni uluhiyyaa kuni sababaa gartee ilmi namaa hundi uumameef. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkuma ayata nu duraa kana keessatti himuudhaaf deemu, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون". إلا ليعبدون tuni ulamaa'iin hedduun إلا ليعبدون أي يوحدون, akka isaan na tokkichoomsanii cibaadaadhaan ana kophaa na baasaniifan ilma kana ilma namaa kana hunda uume je. Kanaaf tawxiida uluhiyyaa jechuun cibaadaadhaan Rabbi kophaa baasu yookaan immoo tawxiida uluhiyyaa jechuun dalagaalee garbootaniiti, dalagaa garbootaniitiin Rabbi kophaa baasu. Dalagaan garbootanii sun tami jennaan, كالصلاة والصوم والزكاة والدعاء والنذر والاستغاثة والاستعانة, gargaarsifannaa, hodhaa godhuu, waammachuu, dirmachiifachuu, irkachuu, gama isaa deebi'u, kana hundaa waan garboonni godhan hundaanuu Rabbi keenya kophaa baasuutu tawxiida uluhiyyaa ja'amaa je'e. Hayyeegaa, tawxiidul asmaa'i wasifaatiin inni hafe kuni maqaalee Rabbiin qaban hagartee maqaalee Rabbiitiin Rabbi kophaa baasu, maqaalee Rabbiitiin, sifa Rabbiitiin Rabbi kophaa baasuudha. Sun immoo akka gartee ulamaa'iin gartee kaahanitti, sifa Rabbiin gartee, Rabbiin sifa isaan malu qabaa, harka isaan malu qabaa. Duuba gartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waa hunda akka isaan malutti qaba jennee itti amanuudha. Waan gartee Qur'aanni nutti himee Rabbiin keenya akkana jedhee itti amanuudha, waan ammoo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam Rabbiin akkana jedhe itti amanuudha. Tawhiidul asmaa'i wa sifaatiin kana gabaabbinaan insha Allah. Tayyib, tawhiida kana sadannan of keessatti qabata kitaabni amma nuti qara'uuf deemnu kuni. Kitaaba waa sadannan kana of keessatti qabatu jechuudha gaa. Waa sadannan kanaa fi ammallee waan faallaa waan sadannan kana jedhanidha jechuudha. Tawhiida gaafa jennu tawhiidni faallaa qaba. Faallaan tawhiidaadhaa shirkiidha jechuudha. Kanaaf tawhiidni kuni wanni irratti, kitaabni kuni wanni irratti xiyyeeffatee deemu waa'ee tawhiidaatii fi waan tawhiida balleessu yookaan immoo waan tawhiida namarraa hir'isu irratti xiyyeeffataa jechuudha gaa. Hayyee, وقول الله تعالى, jecha Rabbii ol ta'eeti. وقول الله تعالى, amma abbaan kitaabaadhaa ayata "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون" je'uun jalqabe. Wa qawli Illaahi ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheeti jedhe sheekhni. Amma tawhiida sadannan keessaa tawhiida tokko filate inni amma. Tawhiidni tokko yaa'ni ittiin jalqabuudhaaf kitaaba kana. Tawhiidni tokko inni filate sun kami jennaan tawhiida uluuhiyyaati filate. Maaliif tawhiida uluuhiyyaa filate? Maaliif tawhiida rububiyyaa bakka kanatti hin dubbatin jennaani sagalee dhaamsa barakallahu fiikum. Sagalee hayyee. Tawhiida rububiyyaa fa'aa asmaa'ii hin fidin jennaani tawhiidni uluuhiyyaadhaa kuni tawhiida ibaadaa jechuu barga. Tawhiidni ibaadaadhaa kuni sababaa ilmi namaa hundi uumameef, ammallee sababaa ergamtoonni Rabbii ergamaniif, ammallee sababaa Qur'aanni buuteefi jechuudha. Kitaaboleen duraan darbaniis tahe Qur'aanni nabiyyii keenya irratti bu'e alayhi salaatu wassalaam sababbiin inni bu'eefi sababaa tawhiida uluuhiyyaa kanaatifi malee tawhiida rububiyyaa kana ummanni duraan dabarte, ummanni fir'aawnaatis, wanni hundi gartee ummanni samuudis, ummanni aadis guutuun ishiitu tawhiida rububiyyatti ni amanti ja'an. Duba rakkoon isaanii maali jennaan tawhiida uluuhiyyaa keessa. Kanaaf sheekhni illeeni waan tawhiidni tawhiida sadanan irraa waan akkaan jabaa taheefi waan muhimmii taheefi sheekhni isaan jalqabe jechuu. Hayyee egaa wa qawlillaahi ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheti. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akki jedhu: wamaa khalaqtu, wamaa khalaqtu, waa hin uumne je'ani. Wamaa khalaqtu, ani hin uumne, aljinna, jinnii hin uumne jedhe. Jinniin kun caalama ilma namarraa dhokataa ta'edha. Jinniin caalama ilma namarraa dhokataa ta'edha. Jinnii keessa nabiyyiin hin jiru. Nabiyyiin jinniidha. Ergamaa keenya alayhi salaatu wassalaam, nabiyyiin keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam gara ilma namaatii fi jinniitti ergamanii, jinnii keessa nabiyyiin hin jiru jedhanii. Aljinniin kun caalama ilma namarraa dhokataa ta'edha. Abbaan isaanii jaanni ja'ama. Abbaa keenya Aadamiin dura uumame jechuu abbaan jinniidhaa kun. Waliinsa ilma namallee hin uumne jee Rabbiin keenya. Maaliif malee? Illaa liya'buduunii, akka isaan na gabbaraniif malee. Ma'naan ya'buduuniidha yuwahhiduunidha jennee jirra. Abdallah ibnu Abbaas radiyallahu anhu wa ardaah. Abdallah ibnu Abbaas aayanni gartee Qur'aana keessatti i'budu jettuu dhufu hundinuu ma'naan ishii wahhidu, tokkichoomsaa jechuudha malee ibaadaa warri mushriktoota duraanii sun hin godhan jechuudha. Ibaadan isaanii wanni isaan jalaa baddeef maaliif jennaan sila shirkiin walitti qabatanii fi yoomsa jechuu taati jaanga. Hayyee egaa, wamaa khalaqtul jinna, ani jinnii hin uumne jee Rabbiin, waliinsa ilma namallee hin uumne, illaa liya'buduunii, akka isaan na tokkichoomsaniif malee, akka isaan na gabbaraniif malee, akka isaan ibaadaa tiyya naa qulqulleessaniif malee jee egaa. Hayyee, wa qawlihi ta'aalaa, ammallee jecha akkas jee Rabbi: wallaahi dhugamatti yaa Muhammad, walaqad, wallaahi dhugamatti yaa Muhammad, ba'athnaa, erginee jirra, fi kulli ummatin, ummata hunda keessatti erginee jirra je. Maal? Rasuulan, ergamaa. Maaliif erge? An i'budullaha, Allaha gabbaraa jechuutti, wajtanibu xaaguuta, xaaguuta irraa waan gartee Rabbi achitti gabbaramuutu xaaguuta jedhama jedhan. Ammallee xaaguuta jechuun cufa gartee waan gartee karaa baaxilatti nama waamu hundi, namni karaa baaxilatti nama waamu xaaguuta jechuun waan Rabbi achitti gabbaramuutu xaaguuta jedhama. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaqad ba'athnaa fi kulli ummatin, yaa Muhammadoo wallaahi dhugatti erginee jirra ummata hunda keessatti. Maal? Tanibu xaaguuta, xaaguutarraa fagaadhaa jechuutti je. Kanaaf ergine. Wanni nuti nabiyyoota ergineef maaliif? Rabbi akka gabbaraniif, akka shirkiirraa fagaataniif, akka waan Rabbi achitti gabbaramu hunda dhiisaniif jechuudha gaa. Haaya, waqawlihi ta'aalaa, ammallee jecha Rabbiiti. Kun hundi gaa tawhiida uluuhiyyaa of keessatti qabata gaa. Ayaanni hundi ayata waa'ee tawhiida uluuhiyyaa dubbatu jechuudha gaa. Waqawlihi ta'aalaa, jecha Rabbiin ol ta'eeti. Rabbiin keenya maal jee subhaana? Waqadaa rabbuka yaa Muhammadaw, Muhammaditti dubbataa jira alayhi salaatu wassalaam. Waqadaa, waqadaa, dirqama godhee jira, murteessee jira, rabbuka, Rabbiin kee, yaa Muhammadaw maal? Allaa ta'buduu akka hin gabbarre illaa iyyaahu isa malee je. Wabilwaalidayni haadha fi abbatti immoo ihsaanan tola ooluu jechu. Rabbiin kana dirqama godhe. Rabbiin keenya waqadaa rabbuka yaa Muhammad. Rabbiin kee dirqama godhee jira yaa nabiyyi kiyya Muhammadaw. Waqadaa jechuun dirqama godhe murteesse jechu. Rabbuka Rabbiin kee maal allaa ta'buduu akka isin hin gabbarre maal illaa iyyaahu isa malee isa malee akka isin hin gabbarre isa kam isa malee Rabbii isa kan Rabbii keessan malee jechuudha. Haaya wabil waalidayni haadha fi abbaatti immoo ihsaanan tola ooluu jecha kana Rabbiin dirqama godhe jecha. Haaya asumaan immoo haqni haadha fi abbaa jabaa tahuu hubanna jechuudha. Ayata kanarraa gate hedduutu jira kan waa'ee haadha fi abbaa sirritti keessa gadi buutee dubbattu jechuudha. Kitaabni tokko tokko ni qaba. Garuu kitaabni keenya irraa hin qabu waan ta'eef sumarratti gabaabbannee bira dabare jechuudha. Tayyib. Waqawlihi ta'aalaa jecha Rabbiin ol ta'eeti. Amma gaa waa takka hubachuu qabna. Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu jee Rabbiin keenya subhaana. Waqawlihi ta'aalaa jenne amma. Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaahu wabilwaalidayni ihsaana. Aayanni tuni aayata hiikkaa laa ilaaha illallah of keessaa qabdu. Laa ilaaha illallaan qabadhaa sirritti. Laa ilaaha illallaan aayata kana keessaa bakka tam jira yoo kan jennee laallu taate fakkeenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waqadaa rabbuka je allaa ta'buduu gaafa jennu akka hin gabbarre gaafa jennu ma'anaa la akkuma beekamu laa ilaaha illallaani arkaana lama qabdi. Si galee? Laa ilaaha illallaan arkaana lama qabdi. Namni arkaana lama laa ilaaha illallaan qabdu san hin sabachiisin islaama jedhamuu hin danda'u. Tokkoffaa irratti laa ilaaha illallaani annafyu wal ithbaat sabachiisuu fi dhabamsiisuu dhabamsiisuu fi sabachiisuu jechuudha. Dhabamsiisuu fi sabachiisuu namni hin qabne muslima jedhamuu gonkumaa hin danda'u. Laa ilaaha gaafa jennu laa ilaaha gaafa jennu gabbaramaa gabbaramu hundaahuu dhabamsiifne. Illallaaha gaafa jennu Rabbiif ammoo akka gabbartiin haqaa jirtu sabachiifne jecha. Namni Rabbiif gabbartii haqaa sabachiise gabbartii waan birarraa hin dhabamsiisin Islaama jedhamuu hin danda'u. Namni gabbartii waan birarraa dhabamsiisee Rabbiif gabbartii hin sabachiisin Islaama jedhamuu hin danda'u. Kanaaf arkaanni laa ilaaha illallah lama. Kan laa ilaaha illallaan ittiin mirkanoottu, kan laa ilaaha illallaan ittiin gad dhaabbattu waa lama jechuudha. Wanni lameen sun maali jennaan dhabamsiisuu fi sabachiisuu jecha. Laa ilaaha gaafa jennu gabbaramaan hin jiru haqaan kan gabbaramu wanni takka illee hin jenne amma. Illallaha gaafa jennu immoo Allaha malee jennee Rabbii fi sabachiifne jechuudha. Aayata tana keessa ma'anaa jara kana lamaaniitu jiru. Qalbii ilaala. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala maal jedhe? Allaa ta'buduu gaafa jedhu ma'anan allaa ta'buduudha laa ilaahaatu keessa gala. Takka qabadhu. Illaa iyyaahu gaafa jedhu ma'anaan illaa iyyaahu tuni laa illallaha santu keessa gala jechuudha. Si galee? Amma allaa ta'buduu akka hin gabbarre jedhe. Gonkumatti dhabamsiifne gartee kalas. Illaa iyyaahu gaafa jedhu isa malee jenneeti Rabbiif ammoo gabbartii sabachiifne jechuudha. Kanaafuu ma'anan laa ilaaha illallah bakka tana keessa eessa gala jennaani allaa ta'buduu illaa iyyaahu jechaan ma'anaa laa ilaaha illallah jechuudha. Allaa ta'buduuni ma'anaa laa ilaahati. Illaa iyyaahuuni ma'anaa illallahati. Akkanatti qabadha. Tayyib. Rabbiin keenya maal jee ammallee itti aansee? Waqawlihi ta'aalaa jecha Rabbiin ol ta'eeti jee ammallee. Maal jee Rabbiin keenya? Wa'buduu wa'budullaha wa'budullaha ayyuhan naas jechuu bara. Yaa ilmaan namaa wa'budullaha Rabbiin gabba fi duuba gartee muka waammatinaa jee bar wa'budullaha Rabbiin gabbara. Wa'budullaha Rabbiin gabbara walaa tushrikuu hin qindeessinaa bihii Rabbitti shi'an waa takkallee. Waa takkallee Rabbitti hin qindeessinaa jee duuba. Haaya asittis wa'budullaha ma'anaa illallahaati. Walaa tushrikuu bihi shi'aniin ma'anaa laa ilaaha illallaati. Aksii kan duraatiin dhufe faalladhaan jechuun wal jala dabarse. Hayyeegaa kana jechuu garte. Tayyib. Ayata kana daballee dhaabna inshallah yoo Rabbi jedhe. Darsii jalqabaati waan ta'eef illee inshallah. Tayyib Rabbiin keenya gaa akkas jedhe. Wa qawlihi ta'ala malee jecha Rabbii ol ta'eet. Qul jee yaa Muhammadaw ta'aalaw kottaa jiimmee ummata kanaa yaa Muhammadaw ummata keetiin Tacaalaw kottaa, atlu nan dubbisa, maa harrama rabbukum waan Rabbiin keessan haraama godhe, alaykum isin irratti, allaa tushrikuu, maal inni sun? Allaa tushrikuu akka hin qindeessine, bihii Rabbitti shi'an waa takka illee, wabilwaalidayni haadha fi abbaa keessanitti immoo ihsaanan tola ooludha je'e gaa. Qul je'in yaa nabiyyii kiyya Muhammadaw, tacaalaw kottaa ji'iin mee, atlu nan dubbisa, maa harrama rabbukum waan Rabbiin keessan haraama godhe, alaykum isin irrattiin dubbisa, mee kottaadha ji'in je'e. Haaya, allaa tushrikuu akka isin hin qindeessine, bihi Rabbitti, shi'an waa takka illee, wabilwaalidayni haadha fi abbatti immoo ihsaanan tola ooluudha je'e. Asirratti gabaabsinee darsii keenya inshallah Rabbi je'e immoo qaala ibnu Mas'uud jennee kaafanna darsii keenya dhufu keessatti qaraane keessa barakaa Rabbi nuuf haa kaahu, warra irraa fahmee irratti hojjetu illee Rabbi nu haa godhu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammad.